هنا فرا كانك دوبرتي تك اسيد فولت نقو اوسوسي لالو بودا نجيسه لي خوتيسه وان غاري تقول برت ارغو ولف قدو ددبرت سنوندا جچون نما ولجاله تقفرت رتين قبو هندين بولتين دي غمو كأمسي ساتو يو إنافادا إسنمو أكاشا مرانيتي يو أبا مناكي سنيو سنتين إنافني إنافان تكشو أما دورتين تكتا كنام تكشو اللي تاتو نتي إنافني فلتا جتو جر ورغي فتوفا جرا ماروانا كتبا بجرا إيجو بجير شتون دينيتي رفين دوائر لالو منا وان جام فجر خنافي إنافان كان نمو الجالة تاني كان أفيق أفول قدتو ولي فبومامو wani du ta kapolitin afani so nam so ko kam naulta yo kau naul kita ta ta kamu an nam kap so ko kam nam naul ko ta dami buti kata kapo dunet khanum nam khanani amanti wan te wan nam ni ni min je mister goditi himate khana jalalli shiti himte jirti nam ko nimmo gara to ko toji socho sato isasan wal magalitin jalado kan namol jalato jiddu ni fa yo isin huccu bareda kati uffatte jatte huccun kun sin ta'u kana basa jada yo isin diddibatte ala kana tuddufe zirti takatakal jartin isata halan tulfatte uffatte babarede gadin bane nijer gad bahu shin fene tujer ha sa khaysa sijala mili ko egallan gafati gafattu titeb sangoddu tanan akkata tira ed to ko irada ba gafatemtu shakki uma demtama hinafa nama ofirra amantin kamne nama confidence ofirra kamne tu هنا فجيتي يا دمال في جنان جفان رومو قدي نقافة دون جانا كبير من ناقافة أفان انقرفاتي نقافة دون جرفة asama har kafune dawot to forex entertainment da gine kenya kan kawajaf jalla ba kuma jirtan itsna da kawu je cha sagan tan kenya forex podcasting da ega akuma be kamu ega akuma isak durrat khasu fiale ta kan takhi podcast yaradin hojjetoni forex yo khau team forex yaradu wal gani jirani granumanu rantana nama haro to kubne dubne haro haro amtu media kana duru duru sonam ne bismillah je shida ايه جل كبا غاب دراني ترتي يدو نيا دانيف محمد سمبو دمي جي بيتي خوتي تشو دانيف محمد مور كما تو كو كيسو دا سغنتا وي حجج تشو دا فلسينا ماستيكا تا كوينو تو كو بكلم تي كو تينو كني تي نانيا تا استوديو سين ني تري تنا فو نو مز درو ابي ماستيكا تي افيرا تري جي تشو هوندي ستو تا كيسا سي تو كو جن ني هيي دروام بدولي بغا هاروتي ديبيتي مفتي Pagani kan ni tani akam jirtan ka wajum tota forex entertainment kan edila dunya ro jirtan untinu walitte ibni jira arantan anam sagitani nara walgani jirni tiddu sanitte kan amine sin norto fa together habna arantan a wagana kan debite kopi khen forex podcast aratin agenda yo khahu yad akum kharan duraga yad hawa ta khaytati namota heddulan irat mareta ma turevi akasuma yaduta namon heddun irat wal falman yoqahu namota yero heddun amni irat debe irat dubatu nuti ak ilal xeynet mal fakata wanjo wonta garagara bakada darraw di fanno garagara tim wal tim tifne itni di tatrun kenyani adatama arras akasmati wonta dawata xeytati akamale namota wal falmisisan akasuma hawaza wal dafisan akasuma hawaza wal tiarar tanivi hawada jiddati akkamale dubbataman garagara qabanne itini bune jira wonne arera dibbachu demno mariyeta akkuma bekamu yero magana kisatti ko si hawasa kan kenye kisatti baballacha kan no fefi waan falmisi sa ta itokko tokko to yujira sana kisa bulti kisatti hatimana fabba mana sa ta ujalallif jalalle giddu lamanit sa ta o yero magana kisatti iba wangur guddar gitabekta iba wankuni malira kan kanjo ratikane kasne kamariyan nuta kesatiyu ina fada wal kabate wantunuti amma biye kesa sato biyalat sato kama social media wanaddadati ni sato dagenye argino kuni ka umsi sa ina farra kae sadar kalubu wal basu faiti kande mamajru akka dunyat baye dimikun falmisi sada fi baballata wan dufefi dimbakana rawan tokko tokko kasne dubbachu daf saganta kenya egalleti jirrecho da hinafa akamillal tani mo akata tiradu banu namo akuma bifti gana gara hinafa khare tilalu qaba an khayete hinafan fokatu dajeti yat
إن أفن كوني فكتودا فكتوم مرة تها تأوتي إن أفن يروم ما كان كيستي إلمنما لما تجرا ألاف إيرة تجرا ألاف إيرة كوالد لفني تكان إنسان بالتجارة تنو والجالة تنو سي هاريرو كان إنسان أمم ألافي إيرة تجرا نبرتي ألاجة تشون تكوسيني ألفاتا درباف إيرة تجرا يرو أمم كان كيستي inaafarran kan ka'e shamarran irratti dhiibbaan dhiirarraan irratti aggaamamaa jiru baay'ee babal'ataa dhufaa jira waan ta'ee fi ka'umsi isaa maalii inaafaan kun immoo sadarkaa kamirratti adeemaa jira kan jedhudha gaaffiin kan keenyanne guddaane inni tokko inaafaan kan dhiiraatuyyuu hammaatamoo shamarran dhiiratti inaaftutuyyuu hammaataadha amma خديراتي كم جد؟ أكيد خديراتي هنافا قصدي إنه هنافا نكتة جدرا هنافا فوقت على كل إنه تي بفتي هنافا قبتوه هنافا قاريمتي ولا ما قلت ما تون فلتوجي توت هنافا في هنافا نمو الجالاتي يو خان نمو بلتيك أبوك أفاي توتين أرجمو نموتا هريوتا وجين دل دلني يو خاوروتا كابيني غرتوكو سجوساني راتيلا نجرا هريوتا مدوبارا جدوس نجرا نموتا مدومفا ماتي كابان خاوماتا كواليتين جرر وان نمني توكو أرغتي توكو دابورتي وان غاري توكو والبرت أرغو والفقودو دل دابورتي سنو مدا جاتشون نمو والجالة توكو فارتي راتين كابو خنافي هنافان كان نمو والجالة تاني kan ofiq of wal godachu wali fabbomamu wani juta kapolitina fani konimmo ani khayna fana mol jala tu jitu otu wal midu batani walu magalatina fane him barbach sudate kan yani ishin ni barbach zete biza wal jala tu nim te karan osolu pol midu batani gagamo osolu roti finetti akkanamni brawan sasana jalatti garte harkamba panne fi khanimmo kan ofin godanne tabume tinafe egechu irallo cheduberti bareda dakkhiyatti ammo walmiduratti indegaru ani gabamma kanina ninafa nangutumatti indegare kawan tokorgate tokodaburatti wanu mafede garte bifanato qabeñanato garatokogarato toji socho sato isasan wal magalti injaladdo kanamol jalatu jiddu ninfada ani bifanafa garu asirratti wanta ne si kasu barbado amma imida kanamota dunfa itidebi udande ne garu bultif jalala kesatte yero amma kana kesatte inafa dumatu yubulti sana garatsalo hunden bultin digamu ka umsisatu yu inafa da isinimmo akashamarraniti yo abba amma na kesani yo sinittini nafne yo jalalen kesani sinittini nafne akawan namnisu sin jalal ne fatilala aha dirqama inafa bayem khaytimi demno sontani akkanami namabra ranu finafo qabamale ana kemata khiyetti asuniya dakan inde gerta inde ayada khiyetti inde bebra na tubatu jil qabmao inafa jichun kun inafa jichun qarabrati yoralle oso qara bultitinu fin namni toko akamtina caala jichudo toko fa khalamadati wan ifi qabto kan namni kamna jiko detat so nam so ko kam naulta yo kau naul kita ta takamu an nang kam so ko kam nam nauj ko ta dami buti kata ka fadunat khanum nama atiyan so ko pakenya nam sun wan nauj ngodu nam brat wujin ngone nama nauj nga fato nam brat wujin kana sunne nauj ulitru fenya kabu nam brat wujin hari ro kathi akan umanne ina faitun jil qaba kathi wan ko demo hanga qaba abam pedo wan kathi wan berbadunat pakatu pakenya girlfriend yo kahu hada manata kanam ni kabu namni akka isaf ta tusan nam birat wujina kata tun perpatu enyulen ke sume sundanda limiti kabagaru hanga fakenya hada manati ke kahu girlfriend intia nam birat wujin hata normal ayo hasotte kunu indanda muji tun danda ugaru bifa akata na wujin ta hasotu jirami addati hada manati fe ba manaw jata girlfriend boyfriend wujatan tu jirami sadarka tanitu son tahin sadarka namni walitti dhufeenya qabu sanitti yoo qabu wajjin ta'e utaate homaa rakkoon qabu garuu yeroo takka takka hinaafaan kun tanii ol dabreeti dhiiroo ta'eef walitti dhufeenyi dhiira biraati wajjin qabu haalan akka dhiphatu tokkodha yoo dubartii taateef dubartii wajjin maaliif wal dhuftaa fakkeenyaaf namni tokko gaafa abbaa manaa ta'e takkaahu boyfriend nama tokko ta'e dubartii biraa akka hiriyaatti takkaahu hiriyuma normaal ni jiraame best friend hajaaniin kan qabaachuu danda'a haadha manaa gaafa taatu takka girlfriend gaafa taatu akkasumatti
nama dhiiraa khabiraa khabiitu jira tadarkaa tanitti namoota saniin addaan eeguu fi wantoonni inni godhu amma yeroo takka takka hinaafaan tun tadarkaa dhukkubatti ol siiti dhukkuba waan hin jirre takka imaajineeshinaan sammuu keessa dhufti wanni kun waa lamarraa dhufa yeroo takka takka waanuma hin jirre itti uumamee dhugaatitti fakkeessa yeroo takka takka ammoo waan san dura dabre irraa ka'ee wanni akkasii mudachuu danda'a fakkeenyaaf dhiirri tokkoo fi dhalaan takka abbaan manaa takka hawaatii manaa takka wantoota tana dura dubartii biraati wajjin dabarse irratti arguu dandeessi takka dhalaa ta'es yoo dhiira ta'es haati manaa isaa waan goote arguu danda'a waan san irraa ka'ee yeroo mara wanni ni yaadu yoo ishiin gabaate waan san waan goote itti fakkaata galee yeroo dhiira biraati wajji dubbattu akka isaa wajji haasochuu waan haasoo itti fakkaatti walitti dhufeenyi inni qabu san waan fakkaatu jecha wanti kun sadarkaa hinaafaa normaala kana bira kuteeti dhukkubatti siqa yeroo kana egaa waan hin jirre hundi dhugaa itti fakkeessa amma. Amma yeroo takka takka abbaan haati manaa gidee abbaan manaa ol seene urgeeffachuu faa jira maal waan akkasii san faa jira eenyu wajjin shittoon dhufeenyiti rifeensa faa irra laaluu mina waan jaamu faa jira sadarkaa adda addatti amma yeroo diraamaa faa irratti lagan gara waan akkasii wanni sadarkaa san irra geenyan wantichi gara dhukkubatti dhufi waan kana ammoo waa lamaa godhate hin jee tokko namichi lafumaa ka'ee wantoota akkasii san tilmaamuu danda'a lammaffaa ammoo waan. Sochii namichi sun godhu raahii wanni sun dhufa takkaa hoo waan san dura irratti argee qaba namni kun argee minaalbaata waan san namichi kun irra deebi'ee godhee jira waan jedhu shakkiin ta'eeti shakkiin kun guddachaa dhufe hanga lubbuu fi wal balleessuu hanga bultii diiguu hanga rileeshinshippii bireekaappii godhutti guddachaa dhufa so hinaaffaan kana hinaaffaan ammoo. Akkamitti gosa akkam qabaa fi akkamitti ati ilaalta waan jiru itti deebina. Kanarraa kaasuudhaan osoo na harkaan badine sagantaa gara jaalalarratti yoo yaadatte ta'e jedhee dhimma kanarratti bultii guddaa tokko wayii kan diigame nu bira dhaqqabee ture maali wanni sun ka'umsi isaa inaafaa dhumarraan kan ka'udha nauma nagaa nama hojjetatee bulu nama abbaa qabeenyaa tokkotu iyyuu mana baankii keessatti hojjettu mana baankii wajjiniin wal arga. Gaafa wal argu kanaa hariiroo wajjiniin uumanii jaalala keessa seenan namni kun tujjaarraa nama hojjetatee buluudha nama baay'ee daldala adda addaa keessatti nama hirmaatu yeroo kana keessatti daldalaan kun immoo namoota hedduu wajjiniin hariiroo qabaa namoota hedduu hiriyaa qaba beektaa sana booda mucaa mana baankii kanatti wal baranii kana wajjiniin bultii ijaarratani gaafa bultii ijaarratanii jedhanu. Jireenya kana haala gaariidhaan wajjinumaan jiraataa dhaqaniitu mucaan kun baay'ee bifas qabdee ni bareeddisi namoonni hedduun kun hin barbaadaani mana isaa kanatti hiriyoottan isaa akkuma kanaan dura isa bira dhufu hogguu isa bira dhufan kana haalli isaa kun jijjiiramaa dhufe. Yoo inni mana hin jirres yoo inni mana jiraachuu baates een dhufaa namni kun daldalaadhaan moota wajjiniin hariiroo hedduu uuma waan ta'eef kana kana keessatti. Isiin haati manaa koo kun nama biraa wajjiniin hariiroo uumuu jalqabdeetti kan jedhu sodaa keessa galee daldala isaa dhiisee mana taa'isii eegu jalqaba. Wanna adda addaa kana waan kanaan dura deddeemee hojjetu mana taa'e hojjechuu jalqaba osoo akkas akkas jedhu isiis hojii akkasiin hojjenne dhorkuu jalqabe. Isiinis tola jettee ajaja abbaa manaasii kana guutuudhaaf jettee hojii jaallattu kana adda kuttee mana taa'u filatte. Guyya guyyaadhaan amala hin qabne kana baasaa dhufaa yoo isiin huccuu bareedaa kaatee uffattee jette huccuun kun siin ta'u kana baasa jedha yoo isiin diddibatte haala kana kanatu dhufe san booda namni kun hiriyoottan isaa namni tokko akka mana kun geenyeedhe nama kana dhowwe kophaa jiraachuu jalqabani. Yaa hiriyaa baay'ee qaba waan ta'eef haadha manaa isaati sababa inaafuu jalqabeef san booda yoo isin hiriyoottan isaa kana gaafa gaafatanu gaafa siin gaafattu abbaa manaa keetu iyyuu akka nu sittiin siqanne yookaan akka nu mana keen dhufne nu dhowwee maal gochuu dandeenyaa jedhanii deebii kana deebisu hanga ta'e yaaltee san booda. Haalli inni itti deeme kun baay'ee humnaa ol isiin humnaa ol waan itti ta'eefi dhumarra ilmoo argatte. Gaafasiin ilmoo argattu ilmoon kun kootii miti sadarkaa kana keessa ga'e. Yaa rabbi nu baasifa. San booda ilmoosi kana hojii jaallattu kanas adda kutee sababa inaaffaatiin inninis sammuu isaa dhabee kassaree sadarkaa wanni akka kanaafaatu iyyuu uumame qara jaalalarratti sagantaa kana hojjennee irratti fakkaata ka'umsi isaa. Sadarkaa kana gaafa ga'e iddoo ammaata. Akkuma jettanii hinaaffaan dura dursoo
osoo hin dhufin duratti waan amantii dhabuu dhaabeeta. Namni wal jaallatu takka namni bultii keessa jiru tokko jaarsaaf jaartiin yoo waliin amanne hinaafaan xiqqishoo amma dubartiin takka takka namni xiqqishoo illee taatuunatti hinaafuun hin fudhata jettu jira. Dhiirti sunis yoo ni fi jaartiin isaadhaa xiqqoollee taatutti hin hinaafne akka waan hin jaallanne tokkotti dhagahamu namoonni akkasii ni jiran. Jaalalti xiqqaan hinaafaa xiqqaan dhawaatuma guddataa deemuun bakka badaagaa. Anama guutumaan guututti yoo hinaafellee wantoota irraa itti hinaaftu nama dhugaan jaallatutti hinaafta haa ta'u immoo hinaafaa akkasitti jireenya keessan rabbashu osoo hin taane jireenya keessan jeequ osoo hin taane hinaafaa haaluma keessan amma dhiirri takka takka jaartiin isaa ta'a haalaan tolfattee uffattee babbareeddee gadi hin baane ni jira gad bahuu ishiin feenetu jira. Dhiirri tunis ta'a dubartii yeroo hunda if tolchitee uffattee akka deemtu haa fedhu jira namuu garagara kana keessatti immoo. Hinaafaa nama ofirraa amantii hin qabne nama konfidensii ofirraa hin qabneettu hinaafa jeetii yaada maaliif jennaan jaartii ta'e taatee mana keessa sii jirti sii hojiin jiraatu jirti. So namni kun immoo maaliif konfidensii ofirraa dhabee namni kun tarii na harkaa bahuu danda'a tarii nama kanammoo dhabuu danda'a tarii na dhiiftee nama biraa jaallachuuf dandeessi jeetii konfidensii dhabee hara hinaafatte achi deebi'a wanni kun immoo osuma deemuuti ishillee hara hamarra gahuu danda'a. Amma wanni irra baay'ee miidiyaa irratti guute hinaaffarraa kan ka'e dubartii takka asii dafuulatti naquu osoo silaa lubbuudhaan ajjeese illee kuchiise addunyaa gubbarratti akka ishiin gartee ganaa namaa wajjiinis waliin gallee namaa wajjiinis hin makamne jireenya fuula duraa akka ishiin hin jiraanne fuula ishii balleessaa qaama ishee gubbarraa waan tokko akka irra hanqatu godha. Hinaaffaan dhawaatuma guddataa deemtuun sadarkaa kanarra si geessa. So guutumaan guututti silaa namni gaafa bultii ijaaree ijaarala keessa seenee bultii ijaaree wajjin jiraatu eegalu wal amantii hin jiraatu qabdi. Wal amantii hin jiraattee ofitti amantee jaartii teeti namalee nama biraa hin jaalattu jechuudhaan badala nama sanitti hinaaftu jaalala qabdu kan ta'ee fi jaalala ishiin kan itti fudhatte jaalala san guddifachaa deemuutu irra caala jeetii yaada. Yaanni asuun kaastee yaada gaariidha. Isin hinaaffaa akkuma walii galattu deeggartu namni. Walamanuun sirri murteessaadha akkuma isaaniitiin jettee namni yoo walamanee shakkiin hin dhuftu guyyaa keessaa immoo osuma walamantu waan tokko yoo uumame waan sanarra dhaabbattee fuula dura keetitti yeroo dheeraaf nama san shakkaa deemuu ni malta. Yoo namni san immoo akka isin shakkine namnummaan silaa shakkamuu waan fedhe godhe ka'e. Waan sanirraa akka ati bilisa taate yookaan akka ati yaada keessan seennee akka ati shakkine abbaan isaan si godhuu danda'a namni akka ati amantuuf shoora taphachuu qabu ni qaba akka ati shakkituufis immoo sababa ta'uu danda'a osuma nama amanamaa ta'ee waan ati irraa yaaddu sanillee hin qabaanne haasaa keessa si jalaa miliquu eegallaan gaafa itti gaafattutti deebisaan godhu taanaan akkaataa irraa eeddu tokko irraa dhabaa gaafa deemtu shakkii uumaa deemta maaliif wanti kun silaa anaaf ture. Ni yaadda akka birraan kaasee ture waan qabu waan anaaf ta'u nama biraatiif akka hin taane sheeringii isa jaamu san jechuudha. Wanni san sheer taa'amu eegalame immoo maaliif na hanqatee jetteeti hinaaffaa keessa seenu ni malta. Ammas guddachaa dhufaa jechuu akkuma gisee xiqqaa tahee yoonii fi lakki turee bubbulee maaliif akkasitti waan hundaa yaadaanis haa ta'u narraa fagaatteettee gaafumaan akkanaatu. Gaafa yaaddoon isa keessatti uumamurraa yaaddoon san immoo hinaaffatti jijjiiramuu mala. Yaada san deebisaa seekannuu danda'u qaba namni ogguu ajjaa soorituu ogguu waa mari'attu lakkii akkas akkasiif ture sababa akkasiif hin je'ee waan sammuu isaa sirraa fudhate sana si beeksisuu qaba. Yoo hin beeksisne immoo wal shakkaa dhuftaa yaa'inni dhufaa guddachaa deema. Innillee gaafa ati yaa'ichi gootu gaafa hinaaffaa san kaasutu ani hin qabu jaa si ibsuu dadhabaati waan silaa ati jettuun sanas ni dadhaba. Siigalee hogguu sana gara hinaaffaa dhugaa sanitti wal geessuunis ni danda'ama. Hogguu yaadni isiniif ka'e yaada waliif fudhadhaa wajjin isaan jaalan. Tole hinaaffaan gahaa waan akkasiiti. Hinaaffuun akkuma isin hunda qabatan dhugaadha. Namni tokko tokko amma jaalala keessatti abaluu maaliif natti hin hinaafne waan hin jaalannee fi namni ni jaalanii yaada ni jiran. Of course waan kun sirriidha. Nama jaalatan tokko. Xiqqoollee ta'u akka inni miirri wayii tokko nama sanatti dhagahamu ni barbaadi. Yoo namaaf ni agarsiisu qabdaan malee. Kun maal beektaa hinaaffaa osoo hin ta'in namni kun fakkeenyaaf namni tokko haadha manaa namaa ta'ee namoota biraa wajjin akka feetetti ishii wanti jettu yoo nufiisee akkasitti hin dhagahamne taate itti dhagahamuu danda'a. Dhuguma immoo miirri akkasii jiraachuu qaba. Garuu gaafa akkasii jennu hinaaffaan tuni
sadarkaa ol guddatte miidhaa geessiftu sanarra osoo gahuu baate bareeda. Ammoo namni tokko akka namni namatti hinaamuu fi akka namni shakkullee kana nama godhu abbummatan. Namni tokko akka namni itti hinaafee shakkii biraa keessa galullee godhuu danda'a. Ammoo hinaafaa namatti jirtu sanillee hanga tokko hir'isullee kan danda'u numa danda'a. Yoo hinaafaan tun sadarkaa dhukkubaa sanarra gahin. Sadarkaa sanarra gahin ammoo abbaan fedhe jijjiiruu hin danda'u. Ifin abbaa namichi namatti hinaafu sunillee jijjiiruu hin danda'u. Yoo takka walitti dhiisan sanii bar sadarkaa dhukkubaa sanaa yoo takka bireekaappii godhanii takka jara sun addaan fagaate takka ammoo isaan jedhutti rakkoon takka uumamte malee wanni kun furmaata ta'uu hin danda'u jechuudha. Akkasii hinaaffaan gaafa sadarkaa hamtuu sanarra geesse jijjiiramuu hin dandeessu osoo san duratti hin geenye ammoo wantoota hinaaffaa sanatti nama geessan wantoota garaagaraa sirreessaa ifin yoo namni namatti hinaafu illee jiraate wanti sun akka irrataa deemu. Namichummaan namni itti hinaafu sunu godhuu danda'a. Kanarratti seenaa wayii takka dhageessee ture madura haadha manaatu hedduu hinaafti yaa'anii abbaa manatti. Abbaan manaa kun hojjettuu manaa fideeti. Hojjettuu manaa mana keessa jirti. Haati manaa tun hojjettuu mataa irraa shakkiti. Itti hinaafti. Gaafa tokko shakkiteeti abbaan manaa kiyya kun hojjettuu mataa irraa hojii akkamii dubbiin jettee shakkitee. Hojjettuu manaa kana fuutee ergite kan ta'u laatii marraa jibbuliitte. Deeyitee fi mana hojjettuu manaa bultu sun kilaasii ishii sana keessa deeyitee ciifte. San booda dhufeetti fuula banee ol ta'een gaafa ol ta'een ifaa itti ibseetiin qaba jetteeti. Noo dhiite talaa mi waan inni godhu laalee itti dhiifte gaafa inni hojii ciisee ol kaatee. Qabee meerre jettee qabamte gaa jettee ifaa qaagootu ija kan laaltu dabeenyaadha. Awwan isa maasii hollaa jira. Ani isa maasii dhugaara biyyaanne kan dabeenyaa yaanne dhugaara. Ishiin amma bati baneessitee jiru. Shoo badal jechuu barbaade asirratti. Hinaafaa abbaa manaati jecha ifii rakkoo biraa kan jiru. Akkanumatti namoonni. Abbaan manaa kan yookiin bakka biraatti deemaa jiranii ifi fillee relationshipii biraa keessatti ni jira. Haati manaatiif ta'a akkas gootuun jirti. Abbaan manaatiif haati manaati jechuun namoota adda addaatiif hariiroo qabdi jee ifiif gara biraa kan deemu sababa kanaatiin. Haati manaa sun rakkoo waan akkasii keessa jiraachuu dhabuu danda'a. Abbaan manaa sun waan akkasii rakkoo qabaachuu dhabuu danda'a. Sababa hinaaffaatiin kan ka'e ifi rakkoo biraa keessa. Sababa nama amanuu dhabuutiin ifi fillee amantaa duraan qabu san ifirraa namoonni fuudhan hedduutu jiraa jechuu barbaade. Hinaafan gaafa sadarkaa kana keessee haala namtuudha. Gaafa kana egaa namoota miidhaa akka walirraan gahan wantoota garaagaraa walirraan naquu miidhaa lubbuu wal balleessuu wantoota garaagaraa gaafa sadarkaa kana keessa geessee waan hin jirre imaajineeshin antamoo keessa waan kana by the way namoonni tokko tokko akkuma reemtu kaate waan duraan jiru takka takka shakkee namni godhuu danda'a tokko tokko ammoo waan hin jirre itti fakkeessuu danda'a. Haa sadaffaa ammoo namni itti fakkeessuu danda'a. Fakkeenyaaf namni tokko hojii relationship qabaatte nama kana namni akka namaa hunkaa jee uumamaa deemanna kun dhufaa deema dhugatti akka wantoota jiran hunda sanii wal fakkeessaa deemte wal fakkeessa osoo jettu waan kana guddifte sadarkaa sanarra geessaa jechuudha. Namni amma yeroo tokko tokko namni waanuma hin jirre kana fuudheetuma abbaan manaa kan jedhu waan akkanatti jira haati manaati jechuun waan akkanaa godhaa jiraa waan jawwu keessa seenanii hin haphaa waan lafarra hin jirre yeroo akkasitti yaadan faatu uumamu. Kuni tokkoffaa waan duraan jirurraa ka'ee namni takka rakkoo amma dura namichi sun waan badii balleessa jira takka ammoo waan osoo walitti dhufeenya relationship isaanii kana takka osoo bultiisan keessan seeniin dura wantoota jiran garaagaraarraa ka'ee tilmaamuu danda'a takka ammoo waan lafatan irra hin jirre natti fakkaattedhaan godhuu danda'a haasa daffaa ammoo namoonni naannoo nama sanii jiraatan itti fakkeessuu danda'an abalbarra waan akkasiitu wajjin nama akkasiitu wajjin bakka akkasii waan akkanaati hojii itti fakkeessuu danda'an gaafa kana hinaaffaan kun guddachaati deemaa jechuudha osoo bakka sana hin geenye namoonni lameen relationshipii keessa waliin jiran sun waan kana xiqqeessu irratti namicha hinaafu qofaa miti haiti hinaafamu kunis waan danda'u hundaa waan kana xiqqeessu godhuudha qaba fakkeenyaaf abbaan manaa tokko haadha manaa takkaan. Bakka kanaa keessa gad deemte bakka akkasii deemti shakkii tokko tokko bara ol baatee dubbata bakka kanaa dheeyyi ta'ee dubbata gariin ammoo ifuma keessatti eessa dheeyyi dhufte bakka kana jee waan shakkii gaafii garaagaraa gaafte gaafa kana waan kana kiliirri dubbatanii wal furmaata fiduu danda'an. Namni haati manaa takka ammoo bakka abbaan manaa hin dhaqin jawuun afaanii yoo baafatee itti dubbatu illee warra tokko tokko ni qaanfataa if keessatti shakkaatuma if keessatti hinaafatuma
اتول فاته غرو دتتن جو بكاي شين ديم في نموتي شين هريرو جي قباتو سر كيرتم برم نيفي يروتن هادي مناتون وان كان كوبتو قبتي وان كان اني فدوني غرتي مي ونكو نسو غدتي تدركا هنا فادو كوباتن نغيني بكيني راجيب بزن تيكيسو نموتي وجي نريرو قبتسن تيكيساو ديمد ونكو نتش مدابت يو امو الليدر اما يروتا كتا كانمني اللي خذ ذي ندي ثينا إثنا نور قابك كنا خنا على ركون نجرتو لقوم ركون نجرتو بيخ أكيد ديب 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 نامتشي أنقوم أكيد ديب تو خلينا نور قمال فكيد هيتي هو ما جرا ملء وانجوم ودتشاد فون ودتشاد ودتشاد خنسي اللي خذنا خنسي اللي خذنا ثم بود ركوا خلوا رفضوا نامني تكاسي دو ولنا كو لبوا لي بلين سو مال كرو بلتي ديوكو المام فجاس وني غرا غرا ثم بود روف كافا جل كابون خن كاتسون بكابام منا إمبرباني دكو دبو بكاتي منا إمبرباني relation na mota ni mbarbaade mne wajin umu abu fi wanto ta kana hanga den damete ti kensa du fu belle sura fi ali ko jerri la menu to ke tiina fa mumiti kay tiina fu ko fa simiti jerri la me wol intahani wan kana jiddu santi yo so belle sani preden fa kada ya kana ratta wanto ko da balum mbarbaada mucata ko jerti beita biyo baga ke sakan jiratu da qamni si kuni addoiti ati chu me katti u fiftu himullata ati van danu umbrella alte na qamni sikum wana dati bifes qabde qamad irito ko erosin gadibate jetu fana lalanu qabde beita jalalle qabdi jalalle ni sikuni bulti wajin jaratani wajin jirata juro oso wajin jirata no namotu ma wal bekan wajinin walit shakke nama hoji hojjeta tuture hoji ise manatti gale isi e gujal kabe mal goda sababa u me nama ittishakku kana hojjenin arirota kan qabani bar wa sababa u me nama kana juwad dabe addu wadirra kuta akata sa abban umtisaduan abban sagafa duano yo amma abban kan kodu daka me jade namni kun tazia gadda kana dufa jechuda ni تازيا صار سببا شكيتين جاتشو ده سببا إنافا إسيرا كابون قداب باسا جرالا منكو في التين تاني كان دبر سنفاج سادر كا تولي ليلم تو يا باجي لكوبا همادا كون بيك تا هلا فوقتا يا وانا كناغا نمالتو في دبيدا أما نمني والجالتي بلتي خيسة سيني نموني توكو توكو جريني ولي والكوبان كابان خانمو بلتي خيسة جران خانا جارتي نسا مالي تكا اول تنبهو جارتي شيدا مالي تكا اول تنبهو اما نمني سولو سو سينغافن جارس خيتي جارتي تيتي جيرينيا كان كهوند تفسير تيمو قبدا فرقا سيغافتي او سو هنتاني نمني سون دي باسرتي اومي مال جرت مال غوت ايس ديتي او سو هنتاني اتي افي تيتين ارانتنا كانتين بروان كانا خنا غدو ديما شير غدو اي وانا كانتين اولو ديما وانا كسيتين دلا غدو ديما حالي هي كانتوري حالا خنا نينغبو ديما وفنا اتي بريتشيتي وفتوغانا غباتي اسونامني براسي نغري اني مالك وفتي بيخو دندوقا واي خيتي غوتو خغويا خنتي اولتو اتيمو دندوق ابدا اني لين ستيمو دندوق حالا خنا يو خدي منته هنا فاني سنفتو والامنتين لين باي تشافتي تشود اكنا فكاتوت يوم وان تولتو هنم استيت ماتي ديمتي منا يو صاحبا كنتي جنس غباتو تاتي جو برتي وجين اتير سيرا اسون دغيني او ميديا را دغا او نما برا را دغا مالف نهي مولتيتي تي وسنتي نمني غبات مالف نما برر ادغا يا دجو سمو يسا خستي ومتارف وسما كنا جوتي اساني لي ولي رافغاتا دفني جريني اساني ولي ابسوديسو ايغلني اسان جدتي بقى بنان تك امما دفتي انني سشين سنتي نمني مالف غفدا انا بودي ونتي مو باتنس وان فيدين غدا يا دجو ان لي وان برا ادلي دا خس سينا اشين لي نال سنين اسودي مني هنا فان غدتي تي وان فكوتا تك خس سينو زدان يا ان غافين سنيف كابو سلماني فغافين انقبو abbaamana kisani saato kanjara le kisani saato o yerobata ni dimadun fa kabachu dandeessa akadu barti tokkoti wan barbadu way kabachu dandeessa ta jala linkan ke kun esabate esagalte enyo jindemte malgote kana sana jade saati do mayo amma ka te si ibilbila way dubata juru waiting ni bilbile sragal che jade namasana enyu masa enyo jindubata wal falmina kana kana kun gafa bayate gara kamit namage seukan gara calwana kana fetu amma to atamu kana esabatan esagaltan kana kan jalala
kanaan ibsachu barbaadu waan ta'eefi wanni kun immoo deemaadhaqe sadarkaa guddaa inaafa ammanu jennu kanarra ga'uu danda'a waan ta'eef waan akka kanaan deeggartaata mataa keeti. Deeggaruu osoo hin taane dhugaadha amma osoo ati nama biraatii wajjin asoo jirtu tarii silkiin jaalallee keetii takka abbaa mana keetii sirratti qabuute dirqama silkii abbaa mana keetii san kaasuu qabda. Maaliif dubartiin abbaa feetee irraa waan dhoosiiti nama jaalattuu fi dhugaan jaalattee qeerumte sanirraa wanta kan dhoosiitu abbuma fedhee namni biraa mistira jee hin himin jee itti himullee jaalallee ishii sanitti hin himiti irraan ooltu. Maaliif amantee jirti gaa jaalatteeti nama kana hojii deemaa jirti nama kana inni amantii waan ta'eef waan namni hin himin jee mistira godhee itti himate kana jaalallee ishiitti himtee jirti. Namni kun immoo waan ishiin itti himte kana akka gartee ishiin amantetti amantiidhaan waan san qabatee ishiidhaaf beekuu danda'u qaba dubbatuun qaba. Amma osoo haasawaa jirtu yoo silkiin isaa sirra buute yoo silkii san cufuun sirratti dirqaman ta'een takka ammoo inni ati haasawitu sun yoo kaffardii ta'u ta'e waan san haasawite ammoo tarta kana oobsi kaaseetiin si deebi'ate nama san jalaa kaafte silkiin haasawu jiraan oobsi jechuun ni danda'uu qabdi. Yoo kanaan goone inni sunillee shakkii keessa galuu danda'a akkuma harree fuusiin jeebar waan wal wajjin itti ooltee fi waan gootu hunda osoo inni sin gaafanne ifiteetii fedhinnaa keetiin keessa keetii dhufe himuufi danda'uu qabda. Namni dhiibbaa asirra godhee si gaafate osoo hin taane jechuudha. Kanaafuu hordofamuun barbaachisaadha taate. Hordofamuu miti kan jettee. Hordofamuu miti bakka kan ta'eef namni tokko. Nama jaalattuuf kabaja isaa hin kennineef yookaammoo inni nama sittaa soqan hunda ni jiru sabaa jiru. Saniifi dhimmu feetiroo jiraatte akkuma ishiin jettee na oobsi jettee isammoo maal akkatti haasoo jechuu sanillee booda ibsitaaf. Akka nama saniraan ta'e. Eenyu hojii kaasoo turte osoo namni sun siin gaafanne ati nama saniif ijaarallee keessaniif takka ijaarsa keessaniif ibsuu danda'uu qabdi. Barabaluu akkanatti narra dabalu yoo wanni sunis mistira taatee yeroodhaaf himuu hin dandeenye akkana kanatti barabaluu hojii haasawu ture dhiifama jetteeni. Malee haasoo fixee lammuu ammas deebisee yoo si dhabe takkaffaa. Kabajii fi bakka isaa qabaachuullee as keessatti ni mul'ata. Nama biraa isa dursaa jirta. Osoo maynaafaallee ta'uu baate bakka walii dhabuun hedduu fokkataadha. Sigalee sanii fi bakka isaa qabdu saniif nama saniin na oobsi abbaa mana keenya ta'e walii jiraata. Namni isa yoo waan fardite namatti kabaju wayii yoo ta'e. Namni sunillee akka abbaa manaa keessan kabajullee goote jechuudha bakka kanatti. Yommuu namuma normaala taate namaanni dawwalee akkasumas tuma isarraa kaaste waa wayaa soo jirattee san booda si gaafachuun isaan oolu bara. Booddee maal haasaa turte siin jedha ni ibsitaaf maaliifuu isin namatti akka laatu. Lubbuu lama qabaadha malee yaadni keessanii jireenya keessan guutuun tokko waan ta'eef ibsamuufi qabaa kuni kontorool nama godhu miti. Waan keetu waan ta'eef qaamni keessuun. Ati fi jaartiin deebar qaama tokko erga taatan waan qaamni kee waan isaa gongoodha jaartiin isaa beekuu qabdi malee. Maal akka nyaatu beekuu qaba amma har'a maal godhannaa waliin sadarkaa waan hunda bira kutaniiti waan hojjechuu barbaadan hunda walitti himuu danda'u qaba namni jaarsa jaartii ta'e mana takka keessa galu yoonii fi waan jireenya isaanii haguyyaa itti oolan kana guutuu galgala irratti tafsiira waliin galchine akkana ture maaltu si gammachiisee maaltu si aarsee arame maaltu si mufachiisee jaanii wal gaafachuu danda'u qaban waan ishii mufachiise waan ishii gammachiisu wal waliif himuu danda'uu qaban kun to'atamuu jaamu qaban. Deemin maaf turtee dhufte maaliif akkasitti hogguun sitti bakka waan miira keessa galee namni san sitti haasee hogguus dura dhaabbatta laayik ati kabaja gootee fi namarraa qabdee akkas gootee mire. Yoo akkasuma faalafaa ka'e yoo masilkii ta'e taraa takka bisita kisa hundi silkummaa isaa ta'a maal jettaa mire bari ati jaarsaaf isa qabda malee hiriyoota qabda mitiire hawaasaame wajji jireenya hedduu tokko jiraame osuma dhimma fere ta'e eeriyaa ka'e yoo jaasoo yoo jiraatte illee obseette gowaan san ittiin deo si gaafate seeraan deebistee fi miira keessa galee si gaafate tanaan hin ibsuuf waan amma akka mataa keeyyatti waan hin ofii ibsuuf fedhe san hubachiisu barbaade san miira keessa galee ni gaafate tanaan akka afaan oromoo godhiin gaafadhuun jaan akka beekamu naa gaafate. Afaan ingiliffaatiin na gaafatu jirti. Malee ibsuufiin to'atamuun waan biraa immoo akkaataa nama beekuuf waan keetti akka maalirra akka jirtu beekuuf gaafachuun rakkoo miti. Tole hinaaffaan kaayyo irraa isaan bakka itti dhaabbatuun qabdu hinaaffaa kuni namoonni hedduun sababa kanaa lubbuun hedduun baddee jirti maatiin hedduun facaatee jirti ilmaan hedduun haadha yookaan abbaa malee safanii jirani namoonni hedduun mana hidhattee sababa kanaa dabarsaa jirani akkasuma qaamaa irratanii namoonni hedduun asiitiin irratti naqamee kun ammoo wantoota garaagaraa qara qabaniin akkasuma kanneen meeshaalee lulaa garaagaraatiin wal galaafatanii hedduutu jira. Obboleetti teenya ayyaantuun dhiyoomaan tana amma hono namaa siree gubbaa ciisaa jiru. Asii dinni xiqqaamee sababuma waan akkanaati qaama ishii keessattuu ija ishii dhabdee hanga
ilman isi isi wallala ni umantinya tami jani isi de santakat sadarkatan rajiraju sabab khanati gaman manu urdaftata khabajamtata urdaftat forex entertainment bele tinya yantu rakoy du khati jirti gara dadatin gargar tole qaba mafi jiraju quba qabdani namon rabla fitef amalle gargar tishi san tir madati iye takiti hafte sam barara fisini jenna kashin ilman isi rajiratu qamille ratu hada haduman talanji jiramu ilman isi fakat tatu asuman namu wan dandetanu dan gargara jenna so hamenye inafu manga gava isaba bate tadarkan ukuba tangete wonishin fidwan sal paramdi kana ko dofa mo amma arem tana yada isan ka santuk ne de bit bichor badi jenna namni yo anu gava te himbar banu wan jaw tak gava chun heddu akara ko tai da man tana siddi yo gava di am kenya ndoko girlfriend din ti ya ka wati manati ya esa baka kanati baka kanakra di fuhi ta ka baka kama kanture ta kay ñu ji kanati yo na gafate ani mana gafate ta ka mari fakate ta ka o na gafatu man sunu yore ko ta witi hanni mutate ma wonno ko gudda jade medi wan akay hitar ishira wado su ta kati fakate dokko batete abba manati akati am fa kenya normal ati fa kenya na fi titil ki wajato jiratu yo girlfriend di tetrat bilbilte ñu jaatu sinjan ah abul to ko radi timare rus akati na nge yo rumukote kuya ga fa dafa mo mana ga fa tawo na man to wol kana mana ga fa tawo ta yo ga jittu ta te ra ko ra be mal fa ga fa ta mal barbaki te e ga fa tu ina ma o so ni tinga fa yo tim tim te yo mo so di nam ni tinga fa te kay te ina ni ta te nam ni tinga fa te de bi sa mal fa tu lfat mo de bi sura mana ga fa ta ta na ga be du bijra mana ga fa te na na mi je ra ko ra ka ba be o kana wan ta ka bo za ke yo ja do jir mal ba ka ka di mana ga ما أنا قافت تواي خنا وقنت ما وانا خنا جنان ما يونا إنت ما ركود دمي دم ما هو باتي شو دم ما ولو سونتا إيه كا ركود تيجي له نامني تكو خنا خير تدي إيفن نامني تكو هي تقافت أبي تيمي دي إن ما وصلنا من سن قافت دبي راعي باب سورة وكان كنا يتد دور تيمون دو دور هو تيني من هفت يوم نامني تقافت خراب ريد ران ديف ساخر نوفين دور بجت ران يون ديف نه دبين قط تشاد ديم شكيت كل تاتوي كذا نوفين نامني تقافت أمي وان زمبلس ودندو قبض ماله debi sa do orgite wan tan gudisum barbaci sami tije cho khasum barbade wai nafa khana gai kharati woni hafe jitta yo jirate iti debalati ina fan arati wan dumati miti yo barbaci ta de gujabrati debina ya de debalata ko batta honda khasne jira garu an yada ta khasterati namosri khaysumatu daimo de raqabani dipa dupol balaysu yo khamo before jijiru san qofa wason tane ilaalchi badana kan tana abba manati faada mana jiddutuman ha same boruni dagan jollen jochura yo malla fanega kan normal addabata nu ni dagama wan baja walirattinu mina waltibinan addambahu walittinafte hammatitana namni sun hada abba sati fajratu namasan ni durra yo kha ilmo namasan raar kattan abbu ma khaysa yo kha adu ma khaysa nakka wakattu gadurra dursitani ofi khaysani filisa nama isinifa manamu yo khaifi amantani wajin tirachu filadda dawso walinga gani janan kadam satti akase sirida hanga namni bifa waljijiru hanga lubbo wal ballesu hanga gamu kanatti wannaka kana kun jirenya wasu make satti yo kamada umuri kange gutu hanga dunya kana ratti jiratu madas ke sambane wante fi madawul madesum bayi barbaachisu dumaratti fallikan ta umalikan jado iriato kun kabakuta kudan kutaka kudato kuwajin baranne so jinin baranno tariti furmata ta ufidan ina faka naf kanjado fane to kuta kuda to ko jimbarano fuude no bra mutaba ye bare do takafude otuma fuude matora kana magala ke sanane sinane se jiraachis wanar gedo isatu jiraachisa akasi manan bane mogoda akasi no janne goda oso akas jado ittijabata ina fa la ko simbate galtuni woma wambra namo jinariro umti wambra gote uftutti fakkate isi mi dutis baye jallata wango dudabe asanna qachinna qawson jade matora sa gurgurate biye isi ofisati de mu fachi badati bilbile ya ani ina fankan ku sadar kadar be jirawante efi simi dun danda simmo mi du hindanda u simi des bor ela garam banet ta u ro office mi es mof balle sura fallijru kana ajade to yu isi ise kute kana na mechu kuntariti gafa wanti to kudanga stadar bejadu fallijra
فلجرو كانت تيكي كيسا قلتي فلج فلي أسو جرو تيكي كيسا قلتي فلا كانت فيدا مؤيسوني أوفيس ميلا نما براس ميلا هواسا سنس ميل ودا جتشولا كانافو دولاس كامنا أمانتيس كامنا آداس كامنا كونكون جدو غلا غدا مودان دولا كابا كنجب كنجب كماتي جتين وان جالا ني يو خرفا غاتشو يو خفر رفا غيسو دمالي سايكولوجي دايما فا ميتون غاري ميتي سنجلا كابيوم توتا داوت توتا فور اكس انترتينمنت كوبين كينيا كان هانغا ماتي اوفا جرو وايلن كينيو وان سينيا جراتن غرتا تمرو ايغا داوت توتا كينيا كوبين كينيا كان بودكاست متا دورين اسا هنا فاجوغا حالا اجايباتين هاغا دنتيم تي سينرا ايرا اسيني هاسويني جرا هنا فان وان فوكوتولا افرا ديسادا والاماناتي وججرا داسيني جنا هاغا كوبي براتي وليتي ديفنوتي تورتي غاري